Ashama harka fuudhee hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessaniin isiniin jedha. Anis nagaa kooti galata rabbi. Waa viidiyoo takka qabadhee isinii dhufeera. Nagaa keessanii miti? Anis nagaa kooti. Iddoon bashannanaa keenya hin beektu yeroo yerootti baay'ee bakkee namatti toluudha. Isa kana booda irratti immoo viidiyoo wayii diraamaa gabaabduu wayiin isin affeera. Isin affeeree booddee walitti deebina. Agasii fi turtiin keessan faana haa ta'u. Inni isiniin jedha. Boodarra walitti deebinee waliin haasofna. Inni isiniin jedha. Viidiyoo gabaabduu tana laalaa hubadhaati. Ergaa baay'ee qabdi. Diraamaa gabaabduudha. Laalaa hubadhaa. Isin walitti deebina san boodarra jechuudha. Obboleessa haadha godhaa mati. Elaami. Ansiisiisa bayi. Dabala dabala. Dhaggeeffadhu sitti hima dhaggeeffadhu. Mucaan ishee kana fuudhadhee fidee dhufe aadaa isaa waan isaa sinaan galle kunuuti mucaan immoo reefuma fidee dhufe naan fuudhaa asii kanaan fuudhaa jedhe dhufte walumaan dhufanii as jiru. Inni inni achiin dhungataa inni kun hin fuudhu. Naan maal Inni rattanii kana mootummaatu isin hiree hin jedhee man. Naan du'e. Isin nama biraa qabdii adaadeenii isin malee nama biraa qabdii. Eenyuun agartee ati dabala? Naan isa waan. Isa dhugaa siin jedha laa gurbaan tokko. Ilaa keetti dhungate sila kana. Dhungatee siin jedha. Mucaan kun maal ta'e? Akka gootu. Nee kan as gaas darbiin jedhu. Utaaltee utaaltee maam. Dhiisaa isinis. Wallaaluma isaa akka godhatan inni bakkee keessa namoota baay'ee argaa waliin dhufeetu hunduma tolte. Atami dhuguma alaa namaa wajjin turte talu. Eessa oolte tarra? Maal ganamaa kana wajjin hin jirra bakkee. Bifa kamiin argite natti dubbadhu gurbaa. Nan yaadadhe. Nan yaadadhe. Ani sammuu qaba yeroo jiru nan amantanii. Wanta irratti uffattu kanarratti amma nu goyoomsuudhaaf qullaa kee teessee baay'ee gaarii kanarratti wanta uffattu tokko qabdi waan burree waan kan wattaaddaraa fakkaatu. Uffata biraa moo? Ee kan waraanaa kan waraanaa waan fakkaatu tokko. Kanama? Ee kunoo! Nan ama kunoo inni ankeemni kun kan uffattee hin turre achi gurbicha faana hin turre nan sobeere nan sobee. Kun waan rakkoo qabu miti. Normaal hiriyaadha. Qabdee. Wal arginee qopheessine. Rakkoo waan rakkoo qabu hin jiru. Nagaa mucaa manaa fiddeesseedha. Kan abbaan alaalatti dhuunfaadhaan wal daddabarsi fiddeenu. Faazir normaal hiriyaa koo jira miti. Normaal wal dubbisnee. Naan xumuriin naan xumuriin hin jedhe kan manaa fiddeesseedha kan asitti hiriyaan dhuunfaadhaan mangaagaa hojjete micciiree fiddee dhuftee hin jedhe yaani. Maal jechuudha? No, siluma ana kan balleesse. Ceraan kee abatu deeme as. Jeeri jeeri. Jeeri jedha maal maal jedha. No baby. Waan hundaafuu galatoomi siidha immoo kan kana hundaa. No baby maalan godhe? Taa taa eera taa taa isin jedhe taa. Mana godhii du'aamu salphaatti mana Namni kee hatii gamu hin jedhe yaani. Biyyaan si fuusisa sin jedhe kan aadaaf safuu beektu. Kun abbaan allee alatti dhugate. Dhiisaa isin dabala sirrii mageetteti. Sitti miin dadhabe kudhan sitti meera. Maal natti himta? Maal natti himta? Kudhanii ijin argeera mucaa kanaa asiin hin jenneen. Ija koo nan arge laa keetti. Mucaa kana immoo harka koo saba keessa laamu. Harka na Otuu hin jiraanne iyyuu intala abbaan allee waan jedhe sitti laxafamtee oolti si haa balleessu waan. Ija maaliitiin argee mana wallaalee bakka keessa naanna'aa olee. Sitti meeraan kun inni sammuu hin qabne hin arge inni. Biyyaan si fuusisa seeraan aadaadhaan safuudhaan booka bara biyyatti naqeetan si fuusisan farda beeka gaanguu beekaan yaabdee Maalli fardi gaangoo maal Ati duwwaan ati qofaan kee atumti mucaa biyya. Viidiyoon keenya kana fakkaataa waan baay'ee namatti toluudha. Baay'ee nama kofalchiisa. Diraamaa baay'ee nama kofalchiisudha. Ergaa hedduu waan irraa hubattu jedhee yaada. Waan baay'ee irraa hubattu jedhee tanan yaada. Warroonni maatii koo hin taane immoo kottaa maatii koo ta'a. Warroonni maatii koo taatan immoo guddaa galatooma. Hanga ammaa warri na faana turtan jechuudha. Likeis shareis gochuu hin dagatina. Onna bira dhaabbadhaa na jajjabeessaan isiniin jedha. Ani baay'een isin jaalladha. Isin immoo waan jettan isintu beekaa. Inni isiniin jedha. Viidiyichi keenya kana fakkaata. Yeroo biraa immoo viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaa naa ta'a. Nagaa keessanaaf jiraadhaan isiniin jedha. Isiniin jaalladha. Isiniin kabajaa. Isin immoo waan jettan hin beeku ani isin kan na jaalatullee yoo jiraate kan na hin jaallannellee yoo jiraate commentiidhaan yaada keessan hundumti keessanuu.